Akkuma agartanii jechuudha irra shirshir jennee dirree du'aa keessa waliin gagga'u jirra. Wallaahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota kulaniituuf akkam nagaa keessanii fayyaadha jirtanii jecha har'aan tana eessattiin deemu jira hara jannaa fa'aa biratti deemu jira dirree dawaatti jechuudha jannaa wajjin wal agarraa hin dhufaa mustariyaa bira dhayinaan jeeni akkasuma gaa laaqanallee hin nyaanne laaqanallee achumatti nyaachuuf deemu jira dirree dawaatti jechuudha hararraa hin bahu jira akkasii gaa viidiyoon keenya har'aan tana kara jannaa fa'aa mustariyaa fa'aa bira dhayina jechuudha viidiyoo marii maraatiin deemu deema fidinaa qabaa fidi. Akkasii deemu jirra. Haala kanaan jechuun istaandii illee fudhannee deemu jirra. Qophoonnee dalaguuf deemu deemna. Inshaallah guyyaa guyyaadhaan. Seenu feetaa? Ol seeni gaa. Akkasii qophiin har'aaf qabannee isin dhufu. Ha? Egaa hoseeniin jeeba. Akkasii haala akkanaatiin jechuudha. Deemuuf deemna jechuudha. Qophii ajaa'ibaa. Inshaallah amma dirree dhawaa gisee wanni seenus isinitti agarsiisa. Faana turaan isin hin jaabaay. Hordoftoota fi hordoftoota keenya akkasuma jechuudha amma hara dirree deemuu jirra. Har'a gaa dirree dhawaa deemnee maal akka waliin daawwannu waliin ilaallaa nu faana turaa isin jenna. Makiinaa yoo jiraatte irraa yoo jiraanne isin barbaaddanna. Akkasii kunoo makiinaa keenya jirra hara dirree dhawaa deemuudhaaf hordoftoota kabajamtoota keenya. Raajariiti. Warra Hararii Harri danda'amu. jechuudha hara dirree dhawaa deemu jirra inshaallah. Rabbi nagayaan nu geessu. Nagayaan dhayina jeetii abdii qaba. Viidiyoo isinii maraatiin deemaa nu faana turaa isin akkasii akka manatsariin kun narraa bareeddee jirti moo kun Duraas na hojii har'atti hin buune. Dirree dhawaan irraa achi fagaatte ganaadha takka lama deemu jirra. Dirree dhawaan achi fagaatte diimaa tokkoon isinitti agarsiisa as jala jira qoyaa diimaa addaa tokkoon isinitti agarsiisa booda jechuudha. Ilaallu mannis kana fakkaata. Akkasii. Witurungo asheeta bargoo si wajjin baradhee dungoo si wajjin baradhee dungoo witurungo ashee. Wi bishaan karoomaa wi maaluma dukkoyse wi maaluma dukkoyse wi sira jireenya hambise wi uluuloo gubeensa wi waatuu keessa iyya wi waatuu keessa iyya. Bal'amanaa qabdu hiraariin dhama'ee osumaan si yaadu ifiin kabaji'us garaa koon. An akkamaa ta'u garaan koo hammaatee muradheetiin jira raboodhaan geegeelamuudhaaf beesirra. Ben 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 sirra nan fagaatu qubsumatee onnee. Dirree dhawaa nu faana daawwadhaa. Dirree dhawaa sana. Dirree dhawaa nu faana daawwadhaa. Dirree dhawaa sana. Sa'a 12 fi cina seenee guyyaan seenaa. Welcome Dirree Dhawaa jaala. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Baga nagaan dhuftan kara kuulaniitu. Baga nagaan dhuftan. Ayyaa qofta kun. Aa, caccabe. Akkami nagaa? Har'aan tana Dirree Dhawaatti argamna. Dirree Dhawaa haala akkanaatiin jechuudha. Kalee akkumaan isin jee makiinaa irraan jira. Mustariyaa faa bira jannaa faa bira dhaqaa isin jeetiin ture. Kunoo har'a haala kanaan wal agarree jirra. Kararra deemu jirra. Akkasi mustariyaa taatee fi jirti hin jijjiiramne mustariyaan Dirree Dhawaan taatee fi jirti. Akkasumas jannaallee taatee fi jirti. Isinii taate haa Dirree Dhawaan bookuun deemtan Finfinnee dhiistanii seera. Finfinnee maal godhan godhan? Finfinnee dhiistanii jettanii ree. Assalaamu alaikum jee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota hordoftoota kunneentu bakka nagaa fayyaa qabdanii jirtan jecha baga jiraatan akkuma jira alhamdulillah. Kunneen akkuma kaleeniin dhufa jettetti kun warraan tana dhuftee jirti. Dhuftee har'aan tana kun deddeemnee wajjin xiqqishoo qilleensa jijjiiruu jirra isin jirtu keenya isin illee jijjiiraan isin jira. Mukaanu surprise. Ni jiran gaa silaa jiran. Nutis numa irraa alhamdulillah rabbil alamin fayyuma qabna. Qeensa kanallee cireetiin jira. Laa qeensa kanallee ciree jaalalumtee silechaan cire qeensuma kana arrabsaa ol hin beektee ogguu laala akkaan godhe laa. Lakkoofsa tokkoon godhe laa. Eegaa koominti jalatti ogguu makaanuu sati akkamis salaattaan jaanii akka cinqaman beektee ni cire. Ciree ciree. Kanaas maaliin jaaree waan biraa? Waan biraa moo? Dhufnee nagayaan kun wal agarree. Kuullanii dhiyootan wal agarrelleedha. Nuti Finfinnee dhiisnee xiqqishoo dura gad dhufne. Isinis kunoo nu booda gad dhufte maashaallah tabaarakallah. Akkanaan isiniin jaa kunoo Dirree keessa gaa shirshiri jirra. Akkanaan isiniin jedha haa fixadda waan hin jiru baga rabbi nagaan si fideen siin jaaree asumaa keessatti hanguma kana mee rabbi baga rabbi nagaan si fide maanaan hin jiin jettee lola gigimuu yarraan tana haa obbolee akkuma kana Finfinnumarraas gad dhufte dheengadda adda baane innaan akkamin naan hin jeeni hin saalfattuu yeeti hin saalfadhu hin jeeseen jiru. Akkasii har'aan tanuun olaa kana dinnicha nyaachuu deemna. Laaqanaan obbolii wayi saantu saa laaqanaati. Subaa qaba. Aywa saa sagal. Saa sagal isa. Idaata jaani. Daata. Kunoo tunis obboleettii Mustariyaati. Ni beekani. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota kulanittu. Muluuka huccuu sirriitti uffadhu jaanii akka koomentii jala barreessanii. Anilleen kun egaa maabara keessan taa'ee jira huccuu sirriitti uffannaa jettanii ayyee ayyee dhiifamaa godheef. Inni uffadha booda akka isheen salanitti uffadha. Kanaafuu maal isin jenna dinnichaadha nyaachuu yaana nu wajjin yaada affeeramtanii jirtan. Dinnicha asrii sa'a 11 booda moo sa'a 11 dinnicha asrii nyaachuu yaana. Dinnichaan kun dinnichaan asrii booda way bosaan kiyya qofa. Yaa wallahi viidiyoo irratti Dinnichaan asrii booda yookaan sa'a 10 cinaa sa'a 11 nyaadhamu kun Dirree Dhawaatti amala viidiyoon gurratti irraa dukkana. Waan fuula dura ta'e. Hayyee. Dinnichaan sa'a kana nyaadhamu Dirree Dhawaatti amala ta'ee hogguu namni nyaadhamu dinnichaa kalaas fi jiraami namni amalaaf qaba Dirree Dhawaa sanatti asrii booda laaqana manuma fi nyaatanamu garuu asrii booda sa'a 10 yookaan sa'a 11 ilaanqa sa'a 12 ilaanqa galgala sa'a 3 dinnichaa sa'a tana nyaachuun kalaas fi jiraami amalaaf qaban ijoolleen Dirree Dhawaa. Nutillee kun akkasitti guyyaa lama moo sadi kana wal jala gabbaanee nyaachuu jirra. Takkaan isin jartoota hordoftoota keenya isinillee akka nu wajjin nyaattan hogguu dhiyaatallee isin garsiisna dinnichaa kan isin jecha eessa jirtanillee jechuun waan irra namni tokko tokko beekuun oolamu shaashee dinnichi jirra shaashee achi teenyee nyaachuu jirra. Isinillee yoo beektan warri beektan komantii jala lakkoofsa tokko barreessaa isin hordoftoota hordoftoota keenya akka nu nyaattan akka nu wajjin nyaattan isin afeerree jirra. Weelkaam isin hordoftoota hordoftoota keenya nu faana turaa. Akka kanneen jechuudha. Wal kan Akkuma nuti mana godhachaa turreetti yaadatte. Waan dila kanatti immoo malee. Walirraa qabdan. Ani waan takka qabu hin beelaan hin Laata hin beela'u. Yoo tana kaanis irraa kenne gaafa kaanis hin jiru. Fidi nama kaayyee na qaba. Gisee inni akka si jala deemin bareedu wanni qabdaa ture qalbii takka. Ee karaa jedhin ta'a. Isa makiina taanee. Loomiin kufte harka. Loomiin ta biraan jirti dhiisiis. Bas irra guutu irra guutu. Dhufteen viidiyoo si kanneen dhiqadhaa deemu. Haraqaan Takka kan naaf himi. Warra buuse. Awan awan no subaati no subaati. Bakka haatuutti on calitti hin godhin ta'e. Awan awan haa mustariya. Garaan si dandeemu. Haa qabdi jaa. Ada bedla video boleh tu bakal boleh. Kamera. Ana suma asila kubu qofa. Allah. Saran tanya gitu. Ayyaanni isin jala bira wantoota kan yeroo akkuma agartan dhiyaatee jira. Shaayii fi bishaan irraa fi malee dhiyaatee jira. Ayyaanni. Haa nyaannu haa nyaannu. Gagab jarti ya. Kamuuzaa san jalatti waa homaa siin hin jenne. Kamuuzaa san jalatti saashantiin godhaa. Kamuuzaa ka dorgomtan ga'a. Ni yaadattaame? Kamustariyaan lukkuu nyaattoo eegaan an deem lukkuu bitteef hin nyaachisteemi? Ulee akkana cal gootee hordoftoo keenya. Kaameeraa darbu jira si bira qabdu. Andeen si haa akka. Gola kiyyaa. Tani kun olaan lafarraa finnee jirra shaayii dhuynee bishaan dhuynee waa hunda dhuynee nyaanyaannee. Kun akkuma agartanii jechuudha. Lafarraa nyaannee finnee. Lafarraa nyaanne moo saala irraa? Lafarraa nyaannee finne boo. Ahula, shufin iske? Nahi, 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 nahi. Takku kudhanii abbaa lama si bituu qarshii digdamii. Nahula ya nahala. Akkuma takka qarshii digdamiin bita haan jirtu. Konto si foto tana irra haasi. 25 jira. 25 godha. Kana foto tana irra keenya. Gaa meenarra natti kottu gaa as meenarra. Deef dura. Mr. Faayidra isaa bitaa. Abbaa takka gaa'uun akkuma agartanii jechuudha irra shirshir jennee dirree du'aa keessa waliin gagga'u jirra. Nu faana turaadha. Mustariyaan irra irra gabaabduudha. Waan feeterra baasuu na dandeera. Kophee dheertuu kophee gabaabduun uffadhe. Akkasi kunoo irra dirree du'aa lallaallu jirra. Naaf isiin immoo laal wanniidha. Nu akka nuti obboleeyyanii wal qixa amma. Walqixa. Warri nurra dhedheeraa nurra achi Dabalan. Akkuma agartanitti hordoftootaa fi kabajamtoota akka maqaa jimmee hordoftoota fayyaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalees akkuma agartanii jechuudha dinnichaa nyaachaa turre mustariihaa nama hedduu wajjin viidiyoo sangaa akkuma agartanitti har'allee nuti gabbaaneef waan akka shaayii dhuguu jirra jechuudha. Qabbanarraa oowwarraa ta'uudhaan ni oowwiti. Garuu ammoo xiqqishoo waan qabbanootu jecha waan oowwitus waan qaqqabbanootu. Rooba ni roobe. Ni roobe waan ta'eef waan qaqqabbanootu oowwitu diina jennee gabbaane akkasi gamanumaan gaamee viidiyoo tanaas daqiiqa takka lamallee taatu uummata keenya biraan geenyu jennee akkuma kalee nu agartan kalees bashannanaan turre har'allee akkuma agartan bashannanaan jirre jechuudha. Haala kanaan gaafa kana haala kan akkanaa kana jirra. Shaayii isiin turuun carbuuti. Kunoo akkuma agartan shaayii ilaala. Shaayii isiin turuun calqootee jannaatuuf jechuudha. Ani immoo suuta jeetiin dhugani beekanii akkas ijaa jennaa akkam jettaan daawwattoota. Yaa hortaa wantoota keenya viidiyoo akka kanas jedhee hedduu nama gammachiiftu wallaahi kootaan hojii laa kursi kasiin banaa illee banaadha. Kootaan hojii isaa bunnaa jaa isin hin jedhu waan keenya. Akkasitti kunneen kalee sadarkanii jirta wajjin deddeemnee bashannanee waan akka irraa hojii nyaannee waan eega wajjin deemu jira. Har'ammoo eessa irraa kaaffee isaa keessatti shaayii kana dhuguuf jirra. Kaarramarraa Raas Hotel achi bira keenyatti shaayii dhuguuf jira isin jaa. Garuu qabbana buna dura jeetee buna fide kan buna dura jeetis shaayii nu asestee nu qalamne inni shaayii dhuguuf jira isin jaa keenya isinillee kottan hojii Mataa ja'a biyya keessa. Biyya keessa qonna wallaahi biyyi keessatti amma ishee maallaqa Dalagaddaa maallaqa bichaa isin barbaachisa warri dalagattan laffaatii teessan ol kaaddaa. Biyyi maallaqa qofa xiqqoo nu barbaachisa malee biyyi tokko keessatti wallaahi laazim kottaan isin jaa. Akkami eega biyya akkamiin ilaalte biyyi sitti tolte? Biyyi wallaahi laazim ishee Wallaahi jedhu. Finfinnee dhaquun naaf iddoo Finfinnee Finfinnee akkuma beektan Ummu Kaanis waa jirtumeeti Ummu Kaanis waa jirtumeetiin abbaan kiyya dafii kootu naan jeesaniitiin Finfinnee hedduu takka osoo hin daawwatin dhiisee biraa dhufe. Amma oliin geessaan bikkaan an dhaqe san guutuun daawwattaa. Finfinneetti deemu deema dhufaa anillee Finfinnee dhaqeetiin xiqqisho torbaan tokko ofirraa achi dha'ee deema. Kunneen jechuun waliin. Inshaallah. Ani sirrittiin daawwadha sirrittiin daawwanna bikkee hedduun naafe. Isinillee kootaa warri cinga fuutan booletti isin takka bal'aa kootaa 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 daa'e qara Itoophiyaa. Akkasii gaa akkuma agartanii jechuudha Itoophiyaan hedduu koottaa jettee harmeen Oromiyaa isin yaamaa jirti koottaadha. Itoophiyaan hedduu namatti tolti jettee akkuma agartetti ministeeriyaalleen hedduutti tolee jira akkuma agartanii qubannee jirra maashaallaa. Kun haala kanaan babaanee biyya keenya keessa fataa zanaa jirna. Akkasii gaa viidiyoon keenya taarraaf qabannee dhufne tana fakkaatti hanga viidiyoo birootii walitti deebinu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Baay'ee.